Bakka lafa qotaasi. Ani yeroo hundumaa hoo isin lafa qotu naan jettan kana ana jireenya kiyya hoo maal na yaadda lubbuu tiyya hoo. Gonkumaa hoo bakka ana hadhiisu ree jireenya kana. Bakka ishee akkuma Suleeman Saffaa ala bahee haa jira dura ishee eega qonna dide bakka maal falli hin jiru ishee. An bakka yookaan ammoo tini bakka ani indoon bakka an cinqame bakka ani hin dhiise olu maaliif san kaasee godhan. Maaliif meeshaa qonna fidee mana lafa rasuula rabbi sun maganfatan najjina billahi wal a'uuzu billahi a'uuzu billahi. Najjina bakka ani barbaadu ana haaluma jiruu kanaatu dadhaba bakka an keessa deemaa jirte. Yoo deemee biyyaa baha jedhe birri hin qabu hambana maaluma isaa salphate. Isee birriin tun ammoo tunuu mana tasee murte. Yaa birrii waan ati na goote garaan koo na dide dubbachuuf dadhabe. Waan ati itti naatti hin jirtu hiriyyaan koo birrii godhate. Rabbii kamotti simatuu dadhabe nu akkam isi qaayidaa anuu barbade. Inni akka gaafasii hiriyyoo sanii kennite sanitti way. Nairo.